single. Waan singalle tokko qabda. Ani garuu sitti himu ani waaqayyo irraa kan gargar na baasin jedhe. Ani moo Iyyesuus irraa kan gargar na baasin jedhe. Akka waatu ka'e kanaa booda akka abbaa manaatitti sakkaara manaatittis jiraatu siifan deemaan. Haati manaa koossi haadha manaan biraan qabu. Siifan deema. Deemtu miti. Zayyara! Wanta gosi namaa sokki. Suuchi namaa kana keessa jiraata. Sokki namaa dabalatti siifan deeman qofsaa gosi namaa sokki maal taati? Yaa gooftaa agartaa kan haadha manaa kooti irraan gargar ba'uun barbaanne diinni immoo gargar nu baaseera. Waaqayyo kophaa koo jiraachuun fedha keetiire akka abbaa manaattis akka haadha manaattis jiraadhu naan jette si gammachiisna namaa rakkinan qabu Yesuus. Nattiin tolasiisaa galan raajonni darban kana caalayyuu ta'aniiru isaan immoo lubbuu isaanii dabarsaniyyuu kennaniiru. Ani immoo inni kun kana gochuun nan dhibu. Sittaa tolu Yesuus. Naguma. Nagaadha. Fayyaadha. Maala nagaa si Naguma. Beekira namichi. Ijoollee yaa waaqayyo argannaa maaloo agartee. Eera tu garuudha kaa? Eera tu guunnata. Waata qaba kun. Gaarii hojii kan hojjetu. Maal? Seennu. Nagaa keessani. Naguma. Fayyaadha. Nagaadha. Naguma. Fayyaadha. Sera. Haaloo. Abasaa kana. Maalinni. Isee kottu. Kottus. Seeni kottu. Taa'ii bee taa'igaa akkanuma gara olii ta'a. Maal teessuma eenyuu jettaa mootii. Akkasii kaa. Siifas inni dhumus ni dhageessaniif. Biyyi dhugatiin. Maqaan biyya keenyas badii. Namichi kun waan hin taane biyya keenya keessatti fidee mee waan magootan godhaanneetu maqaa akkuma asin kan. Akkuma isin jettan fidee dhume. Waan tokkicha. Waan Maal kaa gooftaa koo amma. Omaa yaa gooftaa koo akkuma goote naa godhe. Akkuma goote naa godhe. Adara. Adara. Oma rakkoon hin jiru giddiin qabaatinaa. Waan tokko amma ishii qotteessa. Ana margeetaa namna wallaaleen jiru. Biyya hundatti kan beekame Itoophiyaa keessatti kan beekame Gojjam Gondar hunduun kan na beeke. Amma ishii naaf isa nan qotteessa. Maaliif hin beektu? Maal dursi hin beekna nuyi? Dursi hin beekna margeetaa maal jecha dhaqna? Indee hin beekna duri. Gaariidha. Kunoo warqatichi hojjetamee jira. Uummatni isaatii amma miila isaatti hojjetamee jira. Isa kana balbala isaa duratti karaa isaa fuulduratti awwaalta. Karruma duratti? Fuulduratti awwaalta. Duraan awwaala. Tokko qopheessitanii. Eshi nagaan ka. Eshi. Jedhaa kaa. Jedhaa kaa. Akkuma isin jedhe godha. Eshi. Waan isaa tolaamu qaadaa itti himu. Ishiin qotteessi naani. Namichi naani. Maarratti na qaba. Karichi kana maal jedha? Kanuma goota. Abbaan laakaa biyya jiraate garuu namichi kana kaasuu waan maal irraa miti mis. Gooti gooti. Gadduuti. Akkana qaama. Asiin kun. Eessaan godhu? Asuma jiraachee. Isheen kanumaa ba'a. Kanumaa baay'ee. Ejaa tola isa dubbii. Tola isa. Yoo? Dubbii ani fidee nufa. Amma mana deemu. Asumaan ana baasa. Eeggatu deemumaan darba. Tole isa. Jedhaa kaa. Jedhaa ishii jedhaa. Ishii nagaa. Nagaa. Kana keena. Kaleessa immoo maaliif akka beeramichi kaleessa dhaqaa tolchi taa'aa jire? Kaleessa beeree wayii na jalaa. Maaloo hin barbaaddan ture isaati dhaarree kee. Maal galgala? Amasiin
waaqayyo galanni si haa gahu. Maal ijoollee immoo kun maqaa Yesuusiin hojiin isaa diiggatu morri Israa'el irratti hojjetu jedhamee caafame. Amma immoo isa kaan hin dadhaban najjeesuudhaan daandirra na eeggatan gooftaa galanni maqaa. Morri Israa'el irratti hojjetu jedhamee caafame. Kanaaf morri qeeqiyya irratti hojjetu waaqayyo nu guddaadha. Kanaaf ittan fayyadama. Waaqayyo naaf kenneera. Waaqayyo inni jiraatadha. Amma kaan hin dadhabnaan kanaan dhufanii. Gooftaa galanni si Daawit jedhees gara keetti waaqayyo da'oo kooti hirkoo kooti gaachana kooti ani homaan dhabu inni gara lafa lalisaatti dhageecheera ammas na lalisiisa. Waaqayyo.